Ka Rabbiin gartee Islaamummaa irratti guutuu aafiyaan nagaha waliin nu deebise. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin jenna. Rabbii keenna garteetiin nu ka sa'a kamuu faarfamu, yeroo kamuu gartee inni ka galateeffamu isa. Kanaaf darsii teenna alhamdulillaahi guyyaa har'aatiin waa walii beellamnee turre. Suni maal jennaani? Walwalaa'u walbaraa'u aslun aziimu min usuuli ddiin. Jaalachuu fi jibbuun diin keessatti akka bakka hundee yookaan baha guddaa qabu sani. Kanaaf insha Allah mee hadhaa gartee waa'ee walaa'aaf baraa'a gartee keessa gad seennee wal ilaallaa insha Allah. والولاء والبراء أصل عظيم من أصول الدين. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى، رب الرحمة حقوق في وانجراني: لا يستقيم للإنسان إسلام ولو وحد الله وترك الشرك إلا بعداوة المشركين. Jedhan. Ilma namaa kanaaf Islaamummaa diin gad dhaabataa qaba. Diin qaba jechuun hin dandeennu usuu Rabbii tokkochallee tokkochoomsee, shirkiillee dhiisee ta ufiitii hanga gartee warra Rabbiin didetti xilaatuutti innillee. والتصريح لهم بالعداوة والبغضاء، jibbaansa san gartee ifaan ifatti gartee isaaniif akka isaan irraan beekan, namni kun nun jaalatu, akka isaan gartee wanni nu jibbuuf ammoo waan Islaamummaa hin qabneef jedhanii hanga irraa akka gartee irraa beekan takka jechuudha. وهو معنى كلمة التوحيد، سني معنى كلمة توحيدات جتشو. وهو من الإسلام الذي هو الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله، كجنة دبرسين أزورة جتشو. Tawxiidni waan kan of keessaa qabaata jechuudha. Tawxiida Rabbiin masakamu, xaa'aadhaani shirkiirraa qulqullaahu, warra shirkii sanirraallee qulqullaahu jechuudha. Sheikhul Islaam Ibn Taymiyyah rahimahullah maal jedhanii? والبراءة ضد الولاية. Baraa jechuun faallaa jaalalaati. Kana jechuun jibbiinsaa jechuudha. وأصل البراءة البغض. Asliin gartee baraa jechuun jibbiinsa. وأصل الولاية الحب. Walaa jechuun jaalala jechuudha. ولهذا لأن حقيقة التوحيد، حقيقة توحيد nama ebalu tawxiida qabu jennee tawxiidni isa ibsuuni gaafa kami jennaani, namichi tawxiidummaan wasafamuun gaafa kami jennaani, ألا يحب إلا لله، nam tokko gartee jaalachuu dhabuudha Rabbi jedhee nama isa jaalatan suni maal? ألا يحب إلا لله، nama jaalatu san Rabbumaaf jecha jaalachuu malee hajaan biraa ta'e inni jaalatuufi hin jirtu jechuudha. Waan Islaama ta'eef Rabbi isa jaalata, waan tawhiida qabaateef isa jaalata, waan aqiidaa gartee gaarii qabaateef isa jaalata jechuudha. ويحبه ما يحبه الله إلا لله، waan jaalatu Rabbumaaf jaalata, Rabbi jecha jaalata jechuudha. Rabbumaaf jecha jaalata, Rabbi jecha jaalata jechuudha. فلا يحب إلا لله، kunu faayidaa akkas naa godha, kana naa godha, maal kiyyaafi jedhee hin jaalatu. Tawhiida waan qabateef, Rabbitti waan amaneef, Rabbi waan tokkochoomseef, kanaaf Rabbi nama kana jaalata jechuudha. ولا يبغض إلا لله، akkuma gartee Rabbiif jecha jaalatu waan biraatiif illee hin jaalatu, hin jibbu. Inni waan Islaamummaa dideef, waan tokkochummaa Rabbii dideef, waan tawxiida dhabeef, kanaaf yoo gartee jibbe malee waan biraatiif hin jibbu. والمسلم يحب من يحبه الله، namni Islaama hin jaalata nama gartee Rabbiin jaalatu. ويعادي من عاداه الله، nama Rabbiin diina bule, nama Rabbiin hin dhageenye, nama Rabbiin jala hin deemne inni illee hin jaalatu jechuudha. والله يبغض الكافر، Rabbiin nama isatti hin amanin, nama ni'ma Rabbii itti gartee, nama gartee Rabbii itti kafar, nama tawxiid hin qabne Rabbiin hin jaalatu. إنه لا يحب الكافرين، Rabbiin kaafira hin jaalatu. والكافر عدو لله وللمؤمنين، namni Rabbitti hin amanin Rabbiin illee xilaata, warra Rabbi amanin illee xilaata jechuudha. قال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء. Rabbiin keenya gartee waan nuun jedhu: yaa warra natti amantan, warra tokkochummaa kiyyaa gartee dhugu oomstan, warra gartee ibaadaa anaaf jecha gootan, nama gartee anaan diina bule, nama anaan xilaataan hin jaalatinaa, jaalallee hin taasifatinaa. Hin jaalatinaa, laa tattakhiduu, hin taasifatinaa, aduwwii wa aduwwakum, diina kiyyaa fi diina keessan. Warri Rabbitti hin amanin diina Rabbiiti, diina warra Rabbitti illee gartee amaneeti jechuudha. Awliyaa'a, jaalallee hin taasifatinaa aduwwii kiyyaaf aduwwii keessan. والبراء والولاء والبراء من تمام محبة الله. Nam tokko Rabbii fecha, Islaamummaa fecha, toohidaa fecha, nama gartee toohida hin qabne, nama Islaamummaa hin qabne, nama karaa Rabbii irra hin jirre yoo ka jibbu taate, namni sun min tamaami mahabbati Illaahi jennaan. Suni ragaan maal jennaan, namni sun gartee nama Rabbi isa jaalatu, namni Rabbiin jaalatu ta'u ragaa bahanaa jechuudha. Kana isa ibsaa jechuudha. Min tamaami mahabbati Illaahi wa rasuulihi, mahabbaa jaalala gartee Rabbiif rasuula qabaatu irraa, bughdu man haadda Allahu rasuula, nama Rabbii fi rasuulaan diina bule atillee diina gartee godhatu, diinfachu. والجهاد في سبيله, karaa isaa keessatti garteen itti qabsaahu. وإذا قوي الإيمان في القلب, yoo iimaanni kun qalbii tana keessatti jabaate, humna godhate, dhiigaan waliin makamee, iimaanni kun dhiigaan qalbiin isaa sun iimaanaan guutamte, قوي جانب المحبة، قوي جانب الولاء للمؤمنين والبراءة من الكافرين. Nam tokko adaduma iimaanni isaa qalbii isaa tana keessatti jabaatuun, humna godhatuun, hidda gadi jabeeffatuun, Rabbi jaalataa deema, rasuula gartee jaalataa deema, akkasuma warra Rabbi amanillee jaalataa deema jechuudha. Warra gartee Rabbi hin dideen ammoo diina ta'anii deema, irraa fagaataa deema, jibbaa deema jechuudha. Kun ragaa gartee tiinuu qalbii keessa iimaanni humna godhatee jabaatudha jechuudha. وإذا قوي ما في القلب من التصديق والمعرفة والمحبة لله ورسوله أوجب بغض أعداء الله. كنو آخرت أمنون ربي dhugoomsuun, jecha Rabbii fudhatanii dhugoomsuun, qalbii keessatti gartee dhugaan sun garsabannaan, macrifaan Rabbi beekumsaan gartee beeynaan, beekumsi Rabbii ka gartee Rabbi beekuun gartee beekumsarra yoo hundaa'e, beekumsa yoo Rabbi beeke, sifa Rabbi yoo beekan, asmaa Rabbi yoo beekisan, nicmaa inni biraa qabu yoo beekan, akkasuma gartee adabbii inni biraa qabullee yoo beeke, nam tokko beekee eega fudhatee jala deeme, eega jaa Rabbii qabaate, ta rasuula qabaate, dirqa ufumaa osoo inni hin beekne qalbii isaa kana keessatti maaltu dirqama ta'a jennaan, bughdu a'daa illaahi, jibbiinsi warra gartee Rabbiin dide qalbii isaa kana keessatti ufumaan argamaa jechuudha. وإذا أخلى العبد بجانب الولاء والبراء استحق العقاب. Yoo iimaanni laafe, nam tokko qalbii isaa tana keessaa iimaanni Rabbiin beekuun, waan inni biraa qabu, nicmaa fi gartee tiinuu nikmaa inni biraa qabu wallaaluuni maali nama geessannaani, warra Rabbiin gartee diinome jaalatu si geessaa jechuudha. Kan ammoo Rabbiin irraa nu dinniine: لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء nun jedhe. Hin taasifatu namni Rabbi amane warra Rabbiin dide jaalallee hin taasifatu. من دون المؤمنين, muumintoota dhiisanii warra kanneen jaalallee hin taasifatiin ni jedha Rabbiin keenya. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah waan jedhe: والمودة من أعمال القلوب, jaalalli kun waan qalbii irraa maddu, achi maddi isaa qalbii. Qalbiin ayatuma gartee iimaanni keessaa hir'atuun, iimaanaan gartee nu hir'attuuni, bakka san gartee wanni biraa, wanni gartee faayidaa namichaaf hin qabne guutamti jechuudha. فإن الإيمان بالله. Yastazlimu mawaddatahu mawaddata rasuulihi. Namni iimaana qabu.